digdami sagalii fi dhibba shanidha jechuudha kan barbaachise. Akka bitamuuf health center sana yookiin hospitaala sana kan barbaachise baay'inni isaa hamma kanadha jechuudha. Amma kana immoo eessa argannee RRF irraa argannee jechuudha. Unit of price isaas irratti nu kennee jira. Tokkoon shii bootiliin tokkoon shii meeqaa qarshii 30 bitamaa jechuudha. Kanaaf tokkittiin shii qarshii 30 yoo bitame total price isaa baruudhaaf 29,500 baay'ina haga kanaammoo meeqa kan jedhu asirratti hojjennaa jechuudha. Fakkeenyaaf 30 baay'isuu 29,500tiin gaafa baay'isnu 885 jechuudha. Kanaaf Sevalexiin baay'ina isaa 29,500 kana bituudhaaf total price waliigalaa kan barbaachisu 800 fi 85 nu barbaachisaa jechuudha. Itti fufuudhaan normal salaayinii kennee jira. Unit of issue isaa maaliin jira? Baagidha jechuudha. Qorichi kun health center tokko keessatti hospitaala tokko keessatti maalidha? Vitaalidha jechuudha. Kanaaf vitaalii waan ta'eef hammi barbaadame 17,960 jechuudha. Kanaaf unit of price sammuu maalidha? Qarshii 40. Tokkichi baagiin tokko qarshii 40 waan ta'eef baay'ina isaa kanaan baay'isna jechuudha. Gaafa kanaan baay'isnu 700 fi 18,000 qarshii 400 nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf total price kana eessa arganna? Quantity needed to reach maximum kana unit of price isaatiin baay'isnee arganna jechuudha. Itti fufuudhaan qorichi inni sadaffaa maalidha? Paracetamol 100 mg per 5 ml dha. Unit of issue isaa bootiliidha. Akkasuma qorichi kun non essentialidha jechuudha. Asirratti nu kennamee jira. Baay'inni isaa hammi barbaadame 13,000dha kan barbaadame bitamuudhaaf 13,000 nu barbaachisaa. Tokkoon ishee immoo qarshii 25 waan ta'eef unit of price isaa waliigalaa argachuudhaaf total isaa argachuudhaaf qarshii 25 baay'isuu baay'ina paracetamol bootilii hamma nu barbaachisu sanii yeroo baay'isu